Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkamitti baga jiraatan jechaa guyyaa har'aa deebinee dhufnee jira jechuudha. Reaakshiniin dhuufuu akkuma itti fufteetti jirti. Dhuufuun ajaa'ibaa isinitti toltee jirti. Isinitti haa tolchu jechaa ammallee har'a immoo kan eenyu qabanne dhufne yoo kan jettan taate kan haadha sabboon toora daleene viidiyoo san jalqaba maxxansee wal keessa dalagullee waan jalqaba maxxanseef yeroo san ajaa'iba natti tolee na kolfisiisatti turellee jechuudha. Jechoota isiin fayyadamte keessaa hidda dhufuu maali kee jettu kanneen kanaafi rifannoota isiitti harakaata isiittu ajaa'iba natti tolee Mustafallee maashaallah isarratti ajaa'iba fakkeessee jira jechuudha. Mee kan har'a immoo kan haadha sabboon turraa kan dalagnu ta'e jechuudha. Hanga dhumaan wajjin tura isin. Eessa? Karaa mana akkuma. Qaamni akkam jedhu seena. Aasim akkam seena qaamniidha. Akkuma biratti waan bishaan niin qabdu. Namni waan na jedha. Inni anaatu si gaafata uummata. Wayyoo. Seenaa filaala. Maal ta'e? Maal ta'e? Asirra koo qabaa karbaani. Maal maal? Asirra. Hammam hammam sabboon hammam laala. Aboo dhiifama narraa ta'a. Garba. Viidiyoo kana jalqaba irratti illee argitan kan keessaa as murame mata duree gubbaa irra ta'e jechuudha. Bakka ajaa'iba natti tolu keessa akka harakaata haati sabboontuu oluma kaatee dhaabachuu dadhabde qaamni isii hollatee jechuudha. Akkaataa isiin itti kaatee argitanii jiraattan hedduu garaa nama nyaatti jechuudha. Rifattee waan taatu wallaaltee kalas akkuma nama sirba saalsaa sirbuutti akkanas taate jechuu keessa. Ol kaatee waan takka afaan hin qabatti takka funyaan ukkaanfatti namuma sirba saalsaa sirbu taate achuma dhaabattee silaa nama tokko of maddee dhabde malee. Maal? Maal sinai? Maal sinai? Maal sinai? Maal maali? Kif maal sinai fayyee? Kan dhiisatti isni akkas malee hin dhugu na beeka isaan. Wayyaa asii nama maal sinai ibsa? Achuma deebisa boon. Akkamiin dhuga ta'e maal sinai ta'e? Achuma deebisa haasaa ganaa haasaa irraa hin fixanne maal namni akkana. Maal sinai ta'e? Laa. Gosoonni dhugan takka. Saayidoo maal asii dhufa guyyuu guyyuu maal asii godha. Ziyaaraa dhufa. Urgoon irraa ziyaaraa dhufa sabboon mee urgo piraankii akkana namni mallaqa na ergee maal maal sabboontuu barbaada. Asirratti maashaallaadha Mustafaan ajaa'iba fakkeessee jira. Maashaallah irraa jedhee jira. Mustafaan tolchee fakkeessee dalage akka nama inaafee akka nama kun an duratti piraankii mallaqaa tokko nama hedduurra dalagee ture jechuudha. Yeroo san diyaaspooraa sabboontuu barbaade namoonnis sabboontuun gaggaaftaa turani. Sabboontuun heerumte maali akka nama sabboontuu argitanii nama biraatiin gurgurachuu deemu akka nama san inaafee fakkeesseetiin itti akka jarri shakkii keessa seentu isaan godhe jechuudha. Mustafaa maashaallah irraa jedhee jira. Nama guddaa kabajiga. Walloluu eegaltanii asiira kana kabajama keessanii dhuge malee dhugu. Maangoo faatee kan hin jaalladhu hin dhugu. As nama gugguba yeroo tokko. Kama kabajamaa fi dhugaa adda. Namni cuggaarraa qabu maangoo. Cuggaarraan qaban. Callisee as nama gugguba. Wallaahi. Wallaahi. Yoo xabii ta'e malee shigii kan hedduun dhugu illee hin fedhu. Cammaaqii faan. Asitti maangoollee akka nama hin jaalanne shakkii keessa isaan naqaa jira jechuudha. Hedduu waan shakkii kanallee hin dhugu. Duraan ima dhugallee garuu dhiisee jira jechuudha sanumaaf. Sanniin san itti shakkii keessa isii naquuf hin jaaladhu jedhaa itti himaa jira jechuudha. Liqimseen waa godhu eegale. Acha. Maal ta'e? Maal ta'e? Hammam hammamni banaadha. Asirra koo qabaa karbaani. Maal maal? Asirra. Hammam hammam sabboon hammam laala. Aboo dhiifama narraa ta'a. Garba. Haadha sabboontuu hammamni eessa arte? Hammamni eessa jirti? Hammamni. Maaltu goote Mustafa? Maal maal? Maaltu goote maal maal waan Ani moo? waan isin dheedhe sun maali? Yoom? Kif yoomi hayna sobuti sila. Haa isaan isatu itti wanni godhi naan jedhe isaan. Ni gaafa nama fayyee. Yoo na hin jenne yoo jedhe. Uummateetu nu gaafataa laata gattaa waan tana. Hayya hayya. Bakki uummannis koomantii jalatti ajaa'iba kolfaan du'ee anallee ajaa'iba nu kolfiste ittiin ajaa'ibsite bakkuma isiin itti ol kaatee kunoo qaanfattee yeroo ol kaatu yeroo sadii immoo akka nama dulloomee umrii isaa dhibba ga'e akkan akkan kalas dhaabachuu dadhabdee akka nama qaamni hollatee jilbi cabu akka nama jilbi dhabamee wayititti akka nama akkas ta'etti rifataatiin dirqitti ol kaatee dhaabatte eega dhaabatte immoo garuma deemtu wallaalte achuma dhaabattee akkuma dura isinitti himetti Nama sirba saalsaa sirbu taate jechuudha. Qaanfatte jechuudha. Akkas taate jedha. Garuu maashaallah loltee jirti jechuudha. Mustafaa maal itti gootettee lolte? Duratti isuma itti naa godhi hin jaalatu isutu waan akkana jaalate. Isiniin shawwadee akka isin silaan jalaan kaasniif jechuudha. Hin shakkine kalaas. Saahiba waan inni jaalatu beekfaa itteetiin xiqqoollee kalaas tolchitellee hin shakkine ofii dura shakkanii lolanii haati sabboontu hojjinu akkasitti wanti jedhanii deebisaniit lolaniin jechuudha. Balaa itti buusanii haati sabboontuuf sabboontuleen akkasitti qaama itti buusanii lolanii jechuudha. Maal ture? Amma mallee seenumaan jiru garaan kee qullaadha. Maa duuba namaan dhukkubsin ka waliin nuyin. Dhugaa jirtaas? Eega maal qofa? Guyyaa irra darbe. Maal tana guyyaa maal ture tare ganaa lama maal achuma deebise maal kun maal dhugaan jiru? Maal waan Yeroo illee garaa jira. Shakkaa eegaltee gizee duraatu. Abbo. Ulachuu eegaltee. Dhiifama narraa. Hammam hammam deebi amma. Bishaan. Hammam hammam kun sida hammam deebi. Omaa garaan qaba abbo. Hammam deebi. Kaa keessa mataa deebi. Wallaahi Wallaahi kursi wayitti kaa'ee jira abbo. Maal abbo? Hojii kaati Mustafaa. Maali maali? Hojiin kun hojii kaati kamiyaas. Natu bite. Isa bitee. Burcuqqoo osoo itti. Wayii baasee dhufu. Maali naqe? Animo. Yoo bita naqe? Yaa akhi maal? Animo. Maal maal maal? Burcuqqoo osoo naqin itti naqxee fi alamaan dhukkubsin. Alaa omaa naqe hin jennee. Maal waan maal waan maal waan maal? Animo. Ana waati naqe? Animo. Waan akka dubbisu maali? Laa ilaaha illallah jama'a tokko maal akkana godhe akkana godhe salaalee nuu fedhe jireenya. Buusi jara buusa Mustafaa. Yoo. Yaa saree. Harkaan deemni deemni harkaan waa gattaa deemte. Maal? Maal Mustafaa manni? Yaa akhi wata kanneen. Garammaa. Tan maashaallah jar lachuu sabboontuu fi haati sabboontuullee lolanii jiran jechuudha. Ajaa'ibatti Mustafaa maal itti naqxee waan itti naqxan garaa keessaa baasii jedhanii lolanii qiyaamaa itti buusanii jiran jechuudha. Akira natti simanii jiran Mustafatu waa itti naqee akkanas godhaa jira naan jedhanii na himanii jiran jechuudha. Ammi ishii waan waan dura osoo waan fedhanillee balleessanillee dura osoo callisanillee osoo kaasullee baatanii ima himuu isaanii kunuu waan tokko maashaallah irra jedha jiran jechuudha. Mustafaa. Gaqqabe. Wai wai wai. Wai akka biddeema kana kana. Jala kaayi kaafu. Akka maal na dhiisa. Maal na dhiisa kana kana akka biddeema. Funyaan keessan isin. Kayi karaa mana afaan hin deemne. Maal inni dhufe? Maali dawaa iddoo dhufu kututti kan nite? Animo. Maali waan itti kan sun kun iddoo kutamire? Idda kutamaa jee. Idda kutamaa bara yeroo garii fireen achi Garallee garallee na dhukkuu jira. Hiddi garaa keessa jira. An bakka jiru hin beeku korma jaani. Eessaa kutamare? Sabboontu yaa deemee galu yaa. Deemee galu. Maali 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 maal maal kiyya dhee akimi geesse yaa abbaa isaa na jedhamu maal maal. Waan kana hunda Laa hakimi yaa dhabu. Kun tana dhoysatti harkaan deddeemtuun saniitu waan dawaan ta'an. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya akkuma argitan ixaana aarsuun bukura aarsuun mana guutuu waliin ga'uun akkuma itti fufetti jechuudha. Akkasii aarsanii kan mo'ata akka afur ittiin dhayanii kan ajaa'ibaati isin jedha aarsanii maal jedhanii garuu maashaallah irra jira. Akira himanii lolanii Mustafaa qiyaamaa itti buusan jechuudha. Osoo achittis waan godhe kan ajjeesu taate jechuudha dhiisuu hin deeman jechuudha. Akkasumas saaxilanii qabsiisuu deeman jechuudha. Maashaallah irra jira. Mustafaa illee tolchee ajaa'iba fakkeessa jechuudha. Kan haadha sabboontu ajaa'iba natti tolee isii hollattee waan taatu wallaalte jechuudha. Maashaallah ajaa'iba namatti tola. Yoo isinitti tole like gochuun irraanfatina. Mee laayikii meeqaa 10,000 5,000 haadha sabboontuu kan isinitti toltee jirtu sabboontuu wajjinuu Mustafaa illee wajjinuu jechuudha. Koomentii jalatti nu barreessaa isin jenna akkuma itti fufne jirra jechuudha. Har'aaf viidiyoon qabanne isin dhufe kana fakkaata. Nagaan nuuf tura isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.